Saantiimii TikTokii kun nama anfariisii akka taa'u guyyaa harkan guyyaa guutuu akka taa'anii kan gosa mara. Yaa naa darbaa, yaa bu'aa kennaa, yaa bu'aa kennaa, rabbii jaa, yaa taaf godhaa maal isa yaa warri godhaa, yaa rabbii jaadha. Ani immoo kan ilaalaa oolu, ani immoo waan maraatu fakkaattii yeroo booda waan maraatu qalbii faayidattee maraatu fakkaatti. Namni keenya fuuldura haala kanaan cuftii huccuu taa'u ta'a. Warri argite. Tana harkaa nu fuudha, maaloo, tana harkaa jammareera, jammareera, amma gadhiisaa waan qabdan. Jala naa maalee gaartu warri tap tapii tap tapii illee gootanii fi kuman galchitanu. Ispoortiin hojjedhaafani hin kolfinaati, tap tapiif share godhaa akkasin duran buli. የኔ ከንፈር እኮ በ surgery ራሱ የማይገኝ ከንፈር ነው። ብዙ ሰዎች አብዱስ ይሄን ከንፈር surgery አሰርቴ ነው ምናምን ይሉኛል። What? Ashaanguliitii burtukaanaa san. Arafaatee. ምን ትላችሁ? Guys, nu dursitee bara. Dhugaa jedhe baa diqaalaa. Eenyuun diqaala jetta? Anaan diqaala jettaa? Simiti bu'aasiitii waan hin taane haasaa tokkotu cabbiin kun. Tayyib, akka namaatitti na waliin haase, maan nama daddarbita? Waan ofii kennite seeta giiftara sii kenne. An kan na dhibee. Dibad. An kan na dhibee. Namni 600 fayyaan taa'eetuyyuu tap tapiillee 500 gochuu dhabee bara. Ummata abaaramaa akkamitti kan jala guute silaa hangaa. Banatee dhiiroo eenyu taphadhe, yoo eenyu taphadhe, Oromoo waan kanatti yoo kabaju taphadhe, eenyu yaama akkatti taa'eeti, yaa rabbi nama naaf kan jedhan. Isaanis hiraan ajjeese, anfariirri ajjeese isaanis. Nuti yogguu garre maasii ani rifadhaa ogguun harke, yaa rabbi dhiiroo maal waan kennaaf keessaan qabuuti. Isaa akka taa'ee wayi waatu kana ogguun harke Oromoodha nan dhagahama. I feel so bad, dhugaa dubbachuudhaaf. Dalagallee nu dhorkan. Ifis dalagaa dhaban, anfariiran, namallee anfariirsan. Bar warri kan kunis bar lubbuudhaaf kenna. Oguu obboleessa akka taa'e zalaalam ganamuu na dhaqqabaa oguu garte maal gooti? Gowwaa harka garaa laafu aboo kun silaa arra harkatee bar boodee waatee bar gaariidha. Silaa arra kennitee fi arra harkatee, alhamdulillah rabbil alamin, arra wayii harkadhe. Torbaa kan irraa mana taa'aa silaa jee bar gaariidha. Lakkoo hannituunii fi anfariirritti hammaata. Bulee kee rabbi jaa bar waan hamtuudhaan. This is a bad addiction, guys. You need to understand me. You need to understand bad addiction, baby. Saani barguu karaa deemu kennitee karra alhamdulillah irra harka dhiyaa fudhee torbaan kan taa'eetiin qamajee silaa galee silaa torbaan kan taa'ee torbaan biraa deebi'e. Hai, yaa gurbaan sun deebi'ee maasii mee maas wayiin kennaaf haa badu jettee kennitaaf sirraa badan, maasii torbaan guutuu nagaan teessaa jechuudha. Nama ganama seenee guyyaa guutuu akka taa'uudha. Anfariisee saantimii TikTokii kun nama anfariisee akka taa'uudha guyyaa harkan guyyaa guutuu akka taa'anii kan gosa mara. Yaa naa darbaa, yaa bu'aa naa kennaa, yaa bu'aa naa kennaa, rabbii jaa, yaa taaf taaf godhaa maal isa yaa warri godhaa, yaa rabbii jaadha. Akkamiin namni how can you survive? Jiruu akkam jiraatta? Ati hawaa ilaaluus hawaasa keessatti namni waan kana ilaalaa oolu, ani waan maraatu fakkaatti, yeroo booda waan maraatu bartee qalbii faa irrattee maraatu fakkaatti. Namni keenya fuuldura haala kanaan cuftii huccuu hafatee taa'u ta'a. Warri irra giftii kennaa jirus na amana. Warri irra giiftii kennaa jirtanis afattee tattaa'u. Yaaboo anuu kalee sumaaf hin kenne. Yaaboo anuu kalee sumaaf hin kenne, asii naa kenna rabbii jiiti. Aboo na bira kuttaa. Aboo yoo akkas godhe akkas ta'uudhaaf teessan, namni karaa waan hin taanetti invite wal godhaa jirra jira keenya. Amantanuu amanuu baattanuu karaa waan hin taanetti wal yaamaadhaa jirra. Waan hin taane wal barsiisaa jirra. Addiction hin taane eenyu mucaan sun waan gaarii dhaame, mucaan eenyu aslii waan gaarii naa dhaame, guyyaan dura TikTok seenee isaa fi United Oromiyaan naa dhaame. Waan gaarii aslii waan gaarii maal naa dhaameetanii na amana. Caffee wanni kuni gaarii miti, addiction keessan galinii naan jedhe. I appreciate him. Ammallee if keessatti hogguu waa kalaale wallahi qalbiin tiyya ni galatoonfatti. Na amana. He's number one player now. Garuu dhugaa jirtu nan dhoksine naaf himi. Ali, stay away from this naan jedhe. Stay away. This is not good for you. Ati waan Oromoo dubbatta. Wanni kun sii gaariidhaa miti. Waan kana irraa fagaadhu, gaarii miti naan jedhe. Asli Oromoon naan jedhe. United Oromiyaan yaa Caffee, yoo atis TikTok kana barte, duuba waan Oromoodhaa kana eenyumaa dubbataa? Yaa obboleessoo, TikTok kana silaan nu baruu baatte saantiimaa torba anfariisee, namni saantiima 2 3 kanaatu anfariisee akkatti olii gaffiigaa, waan kana silaa baruu baattee naan jedhe. Seereetiin qorannaa eegale. Seeree namni waan dhugaa naa hime TikTok irraa nama lameen kana, Asli Oromootii fi Asli sabaa Oromoo jaasama maqaasa maal jedha, Asli Oromoo sabaa jedhamu, Asli Oromoo sabaa, Asli saba Oromoo, isaan lameen itti jechuudha. Akka TikTokiin keessattuu version gameaa keessa galuun gaarii hin ta'in, akka haraa namatti ta'u, akka namni anfariiree jiru isaan turatti himee, lakkii boo jarree anjima godhaatii inumaan laayitiin keessa seenee keessa kutee hogguun laalu, yes, saantiima qaba, saantiima 2, saantiima 3, anuma sadidduun qaba, saantiima 2, saantiima 3, saantiima 55, saantiima 23, saantiima maarree kana kanaan sharafee namaa kennu, godha namaa kennu, kana kanaan sharafeetiin jijjiiree ituma asuun namaa kennanis ka dhufeef hoodha yeeta abbaatu hoodha jeetumaan namaa kenna. Saantiimni kun nama maraache. Mee fuuldura sagantaa kan qaba. Akkaataa itti waan kana jijjiiruu dandeenyu. Akkaataa isinis bu'aatti hirkattanii bu'aa kana dhabdan. Isinis bu'aa kana harkattanii akkaataa immoo anfaree keessa itti baatan. Anfariira yaa Rabbi jechuun keessa akka itti baatan tooftaa tokkoon lafaa qabu. San fuuldura irra dubbanna, gartee debate wayii qopheessin. Tap tap jettus numa harkattaa, namni gift sana warroota haasii kennu si galee. Maaliif waan gaarii irratti debate qopheessinee, debate namni silaa barachaadhaa deemu, silaa waa hubachaadhaa deemu san qopheessine. Amma eenyu, mucaan kee tokko eenyu, Kamaal. Kamaal sun an eegaan isa arkeen so'adhee TikTokii wanni asii naan jee fi wanni United naan jee, eegaan isaa arkeenii so'adhe, eegaan isaa arkeenii so'adhe. Mucaan sun dhombosha bareedaa tokko dhufe TikTok gaafa seenu. Dhombosha bareedaa, nama biyya alaa ni beektanii, namni biyya alaa jiru bareedaadha. Nurra nuti immoo biyya faranjiidhaa zaatan qabnu. Maaliif? Aduu keessa oolla, dalagaadhaa, hafuura hin qabnu maali, isaan dalageellee dalagaan isaanii mana keessa. Sigalee vitamin D kana hedduun harkatan, hedduun harkatan. Namni vitamin D guu dhabaadhaa deemuun qaama keessatti illee simiidhaadhaa deemu yeroodhaaf araba si fakkeessa. Wanni si jala long termitti simiidha. Vitamin D qaamni kee dhabaadhaa deemuun long term simiidha. Garuu yeroodhaaf araba si fakkeessa. Do you understand my point? Sigalee vitamin D kana hin argatanii, diimaa bareedaa culuqaatu as ba'e. Boomaa namni Oromoodhaaf akka bareedu, gurbaan kun nama nagaati. Inumaa mangistii Suudiyyaa keessatti dalagaa hin ture gaafa Dooktar Kamal gaafa as ba'u, isa mangistii Suudii keessatti dalagamu. Imaatama tuffatee karoortaa kaatee karoo godhatee tasbii kaatee gokkatti as ba'u, inumaa Suudii fakkaataa kaaye. Mucaan san yeroo gabaabduu keessatti ijji keessa bubuutee osoo akka taa'eetuma giiftii eegu, eenyu waan arge. Yaa Caffee, fayyaa ta'e, yaa Caffee, jazaakallah, maala, jazaakallah, jazaakallah. Osoo duutee ijji keessa bubuutee keessa xiqqaattee qaamni kushuuf jedhee walitti deemee fuulli kumallaa akka taatee osoo juutuu zaata nama biraa horatee akkatti hafe. Hogguu salaamni ga'e maayikii gurra kaateeti isiin dhagaa beekadhaan duwwaa dubbattanii nama giiftiin duwwaa naa ergi naa himaa jee, Allahu akbar. Hogguu salaamata jee shaf jee utaalee as bu'a. Waaw. Amma maaliif? Mucaan kun maal godhe? Qaama guutuudhaan TikTokittiif kenne jechuudha. He give himself to TikTok. Giiftii hoodhoo TikTok na fudhuu, akka feete na godhi, feetu na jeesi, feetu ija na baysi, feetu gura na duuchi, ansi if kennee jeeti. He submitted himself. TikTok if kenne jechuudha. Miidhaa guddaa irra gahe. Miidhaa guddaa. He's a big TikToker. Gaafa inni sa'aa 18ffaa 17ffaa gubbaa taa'uun beeka. Rafeetiin isa dhaggeeffadheetiin hojii taphadhee. I love him, by the way. Hedduun jaadha eenyu hamaan. Isa TikTokii kasaa walii seenuu fedha. Isa wajjin haasa'uun fedha. Waan fedhu naan jees, I don't care. Hojii taphadheetiin biraa rafee sa'aa 8 ka'ee, salaatee, faxara nyaadhee, buna dhugee, godhadhee maasii kunoo akkat ta'a. Eega kaleedhaan rafneetii kattiin jiraa caffee. Eega ammaas keetiin dalagaa dhaqee dalagatti osoo hin jiruu idduun kun ol seenaa maasii kunoo akkuma ta'a. Mee gifter hin jiru? Gifter hin jiru? Yoo sadarkaa saniin si ga'e social mediaan siif gaariidha miti, obboleeyyiin kiyya. Yoo sadarkaa lubbuu tee wareeguu seen si ga'e, social mediaan si miidhaa jira malee si fayyadaadhaa hin jiru. Saantiimni as gubba garru kuni nu sobeeti lubbuu teenya nu galaafachaadhaa jira. Gowwaa maallaqa saamaa jira TikTokiin. Asirratti harka takkaan namni kun mudatee hin beeku, public irra bahee hin beeku, asirratti bahee bakka namni humni nama jirutti yoo inni leenca kenne, wee abalu leenca kenne, inni gammadee irra bakka if kaa'uu hin qabu hanganuma dhaala qalbii nama darree dhaabee dhaala. Inni gammadee bakka if kaa'uu hin qabu irraan ta'e bara akka ittiin waan TikTok gubbatti kan namni dina beekaa, akka TikTok gubbatti namni kun meeqa dhaame, hunoo laala akkatti waan leenca darbee fi inni gammachuuf haasa gowwaadhaa miti. Torbaan guutuu tana gammachuudhaa haasa. Yaa obboleeyyan kiyya, yaa ilmaan Oromoodhaa. Dayyuusummaa kanaa keessaa ba'a. Tun dayyuusummaadha. Keessaa ba'a, nama haa taanu. Nama haa taanu, as gubbaa wanni faayidaa qabaa hedduudha jira. Waan faayidaa qaba irratti focus haa goonu. Waan isin miidhaa. Waan yeroo teessan miidhaa. Waan dalagaa teessan miidhaa. Yooni achiin isin geesse irraa suuta jaa. An kana akka obboleessa guddattiin isin gorsa. Akka obboleessa isin dura social media gubbaa ture. Akka obboleessa isin caalaa hubannaa guutuu isin gorsa. Gootii yeroodhaa tun, wanni yeroodhaa kun, mirqaanni kun ammumaaf. Booda warri irra giiftii kana kunis sheenuudhaaf teessan. Gaafa beekatti namni quxxee lafaan guru maallaqa mani hurkitee laffaatee miilli kun sirratti hadoodee dhaabbattee laffaatee fidda, lafeetiin fidda. Gaara Ameerikaa tokko tokkotti lakkaa'ee, muka Ameerikaa tokko tokko lakkaa'ee, karaa kana tokko tokko baaseetiin deemee maal fida? Maal akkatti lafee fidu kana qarshii 6000 guutuu kenne. Of course, yoo gowwaan taane sababa maaliin ta'ee waan jiru anuma dhagama. Silaan namaa kenne namaan gargaare natti dhagamu. Kheyrii boruutii bira ol kaadheen ja'a yookaan nama kiyyaan itti gammachiiseen ja'a. Anilleen qalbiin na gammaddi, maaliif rakkataadhaan gammachiise gargaaree. Yookaan fira kiyyaan gammachiise. Yookaan saahiba kiyyaan gammachiise. Anilleen ittiin gammade jechuudha. Qalbiin na gammaddi. Na amanaa, warri TikTok kennu kuni hoguu galgala dhaqee gachiise harka qonditumaa bula. Aboo, warra maal waan ta'e sanuu maqaa hiiku takka lama na yaamanii, aboo wayi maallaqa kiyya, wayi maallaqa kiyya, ah, wayi maallaqa itti laffee anfite, maallaqa armaaf rabbii beekaa akka dhaabbachaadhaa ooleetii maarree ta'ee fidee akkatti giiftiidhaan harkaa fuudhanii wayi mirqaaneetiin kenne malee silaa waan kennu ani nam meeqaatu galgala imimmaaniin rafe, imimmaaniin rafe. Jira keenya viidiyoo keenya guuniin haasu kana na waraabdanii post guuniin haadaraa izni isin goone. Yoo waan kana waraabdanii post gootan izni isin godha. Do not joke. Haasoo kiyyaan yoon akka isin boorsu barbaaddan joke hin godhinaa. Murtanii post. Guutuu guutuu kan lakkifne lakkee kun waan gorsa qabu. Bika dhaasu kee dhageemmaan tana. Haasoo laala amma gowwaa kana warri giiftiidhaa wanti jiru. Anaa asirraa haasu silkii taa'ee haasuu jiraa beeka. Silkii takkaan qabu. Silaa amma waan bara waama kheyriilee naa minna dawlee amma aboo dhugeette fayyaade tanaaf naa dawlee ammaan tana. Mee asumatti barreessitee naan jettu yoo si gammachiise asumatti fayyaade hii caffee dhuga dubbattee teelee leenca dhaafin siin jenne as teesseetuma asumatti fayyaade caffee sirrii hin jenne asuma naa barreessitaa. Akkam namni hangana achi nama dawwata. Haasoo bareedaa haddaan muru. Awa jara keenya akkasii makriibaatu ga'ee.